وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أنعم به عليكم من إتمام الصيام والقيام. Ummata keenya، Rabbiin guddaan haa galatoomu. Kabaati Ramadaanaa kabajamtuu fi ji'a ulfaataa kana Rabbiin nuu fidee, soommana isiitillee nu laaffisee, soommannee xumura kanarra hanga geenyu Rabbiin keenya nu laaffisee, galanni ka Rabbii keenyaati. Alhamdulillah. فإن ذلك من أكبر النعم. Ni'imaa guddoo Rabbiin keenya nurratti oolerraa isa tokko dubanni kuni. فاذكروه، Rabbii kana galateeffadhaa, yaadadhaa, isa kana zakkaraadhaa nu jedhuuba. واسألوه أن يتقبل منكم. Akka Rabbiin isinirraa qeebalu du'aa kadhadhaadhaa nu jedhuuba. Rabbiin irraa haa qeebalu. Soomana keenya qeebalamuu haa Rabbi ayyaman haa godhu duuba. Waan silaa nurraa argame, dogoggoraa fi laafina tokko tokko talisummaa argamte hundarrattuu dhiifama Rabbi nu haa godhu. فصيام هذا الصيام، soomana kana soommanuun akkuma san ammallee guyyaa 6n as deemu kana kanamni gaa hedduun soomana nama guddaa qofatti achi qabee soomana Shawwaal kana firraa dhiisa duuba. Namni soomana guddaa kana soommanee guyyaa 6n kana itti aansee soommanee akka nama amata soommaneetti nu jee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Kanaaf duuba، أيها الناس، تذكروا بجمعكم هذا، walitti qabama keessan kanaan mee yaadadhaa nun jee duuba. يوم الجمع الأكبر، guyyaa qiyaamaa guddaa fuula Khaaliqaa dhaabbachuu teenyu kan namni hundi qabree kaafamee dirree qiyaamaat irratti walitti qabamuu teenyu san guyyaa kanaan yaadadhaadhaa nun jee duuba. Guyyaan kun nama yaadachiisa. Namni bakka hundarraa akkana dhufee walitti qabamuun kun walitti qabama akhiraa san nama yaadachiisa duuba. حين تقومون يوم القيامة من قبوركم، yeroo qabrirraa kaafamtanii fuulduree Rabbi aalamaa dhaabbattan san yaadadhaa guyyaa kanaanii jedhuuba. Akkuma har'a walitti qabamuu kana guyyaa iidaa fidee walitti qabamuu nu hayyame kana Rabbiin walin nu qabuudhaaf jiraate dirree qiyaamaa sanitti duuba. حافية أقدامكم، obsaaneen shaaqalina dhageeffadhaa gorsa kana oggota akka daqiiqaa gabaabaa keessatti isinirraa finna waan ta'eef. حافية أقدامكم، kamiilli keessan qullaadhaa, kopheen takka kanamuu kaayyateen dhufne duuba. Akkuma sana عارية أجسامكم، huccuu takka namni firraa hin qabne qaama qullaa deemtan. Rabbii keessan duratti walitti qabamuun keessan akkuma guyyaa kanaatti asirraa yaadadhaa nu jedhuuba. شاخصة أبصاركم، ijji teessan ol fuudhamtuu haala taateen, maalumaatu natti dalagama dhiiroo jettanii kan namni hundinuu yaaddoytan duuba. قال تعالى: يوم ترونها تذهل كل مرضعة. Guyyaan qiyaamaa kan isin arkuu jiraattan sani guyyaa duuba isin ilmoo hoosiftu achitti kan jiraattu yoo taate, ilmoo luusiftu san irraanfattee bakkumatti dhiifte kan beene ka dhiiftee biraa duuba deemtu irraanfattee ka biraa kottu. وتضع كل ذات حمل حملها، ta ulfa garaa qabdu ulfasiisan bakkumatti ulfi kun irraa bahe kan beene duuba. Guyyaa jabaa akkasiisan Rabbi dura dhaabbachuuf teenyaa kana yaadadhaan ol jedhuuba. وترى الناس سكارى، ilma namaa kana hunda kamachaa'u garta jaa duuba. Waa farsoo dhugeetiin kamachaa'u azaaba Rabbii jabeenya isaa kana laaleeti namni hundi sakaraanee machaa'u jennii bar. Guyyaa sana guyyaan guyyaa ajaa'ibaati duuba. ولكن عذاب الله شديد، azaaba Rabbiiti jabaadha. Kanumaaf namni hundi dhamee kara goru wallaala jedhu guyyaa san duuba. Wali qabamni kun guyyaa san nu yaadachiisa. قال تعالى: يوم يفر المرء من أخيه. Guyyaan qiyaamaa ka Rabbiin isaaf ja'a carraa qaanumjuu kuni guyyaa ilmi namaa obboleessa isaatirraa dheessu, haadhaa fi abbaa isaatirraa arkuu dadhabee guyyaa namni dheessu jedhu duuba. Walirraa dheessa, ilmoonis abbaarraa dheessiti jedhan guyyaa san. Maaluma natti machuu deema dhiiroo, maaluma narra kaasuu deema je'eeti bar. Namnummaan keenya kaasii kunuu qormaata isarra kaafamu hin jaalatu, beek, ni jibba. Maaluma narra kaasa dhiiroo je'eeti ilmi namaa kun wal baqate jen duuba. Haadhaa fi abbaa ifii dheessa, haadha mana isaa dheessa, abbaa mana isii dheessiti duuba. Guyyaan guyyaa akkanaati guyyaan qiyaamaa kan fuula keenya dura jiru. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Namni hundi haala shaakalamaa keessa seene waan isa shaakaluutu jira. Shaakala mataa ifiitiit isa yaachisa duuba. Ta ilma namaa waa takka isa hin yaachiftu jan guyyaa san duuba. Kanaaf duuba yawma tufarraqu suhufu dhaatal yamiin, guyyaa duuba galmeen ilma namaa bakka lamatti adda baafamtu, waraqaan namoota gariidhaa mirgaan ka kannamtuuf, namoota gariif waraqaan bitaan kannamtiif jan duuba. Akkuma hojii namaati, akkuma abbaan dalagatee asirraa deeme, abbaan gaarii dalagatee deeme mirgaa waraqaan isaa kannamte warra karaa mirgaa gorfamu. Abbaan ammoo qishnaa godhee shari'aa tanatti hanjamoo ture bitaa waraqaan isaaf laatamtii jan duuba. Akkuma irraa kana jechuudha. Akkuma irraa yoo nama waa baratu ta'es, nama waa hojjetu ta'es, qixa sirriitiin hoggaa dalagu qabxiin isaa qabamtu akkuma laalamtu kana duuba. Guyyaan guyyaa akkanaati duuba. فأما من أوتي كتابه بيمينه, namni kitaaba isaa mirgaan guyyaa san fudhate, فسوف يحاسب حسابا يسيرا, gaafii lallaaftuu Rabbiin isa gaafata, lallaaftuu san afaan marra deebisee kara jannataa kutaa jan duuba. Akkuma san وينقلب إلى أهله مسرورا, gammachuudhaan gammadaa karaa warra isaa deebi'a. Galmeen tiyya bareedduun naa dhufe, waraqaa ajaa'ibaatiin naa dhufe jedhee gammadaa kara maatii isaa deebi'a duuba. Haaluma kanaa وأما من أوتي كتابه وراء ظهره, namni bitaan duuda duubaan kitaaba isaa kanname, karaa bitaa kanaan duuda duubaan akkana kannamaaf jen duuba. Harka isaa kanaasiin Rabbiin baqeessee duuba kanaan akka fudhatu godhaa jedhee bira. Duuda duubaan kannaman kun akka kana haasawa balleessa. وراء ظهره, duuda duubaan ka kanname, فسوف يدعو ثبورا, achitti halaaka yaammate jedhee bara. Yaa kasaaraa tiyya, silaahin akkana ta'uu baadhe way, silaahin gaafuma san ajaja Rabbii dhagee waan Rabbiin itti na ajaju dalagee jee ilmi namaa hunduma guyyaa san sheena waa jedhee bara. يوم توضع الموازين, guyyaa miizaanni gabbaafamtee kaayamtu, فمن ثقلت موازينه, namni miizaanni isaa ulfaatte, فأولئك هم المفلحون, warra milkaawe jaameen laalama, karaa mirgaatiin kara jannataa oofama duuba. ومن خفت موازينه, namni miizaanni isaa haffallatte, hamtuun ulfaattee miizaanni khayrii isaa deemte duuba. Miizaanni guyyaa qiyaamaa ka khayrii kun ol deema jedhee bara, miizaanni badiidhaa kun ammoo gad deemaa jen duuba. Ka miizaanni itti ulfaatee ittiin gad deeme kun warra hoongee duuba. فأولئك الذين خسروا أنفسهم, ummata lubbuu isaanii hoongeeyse jaama duuba. Namni akkasii jannata sanif hoongeeyse. Jaartii isaa yoo ta ibaadaa qabdu taate, Rabbiin nama ibaadaa qabuuf kannaa, jaartii isaa san dhabe duuba, jannata Rabbii san dhabee jen duuba. تلفح وجوههم النار, fuula isaanii ibiddi gubdee hammeessitee, وهم فيها كالحون, haala ka fokkifaman ta'aniin ibidda jahannam keessatti haramanii ija duuba. ألم تكن آياتي تتلى عليكم, gaafiin Rabbi biraa isinirra kaafamtu kana duuba. Sa'a ayaanni tiyya isinirra qaraamaan man turre, isin Quraana kiyyan man dhageenye, diinan ardii keessa gabbuuse kanan dhageenye jee Rabbiin gaafata jen duuba. فكنتم بها تكذبون, kijibsiiftee gaafa sana ayata dhagahuu dadhabde, arraan tana gaa'efiif badii kana ifneeyxeet isaan jaama jen duuba. يوم ينصب الصراط, guyyaa duuda jahannam gubbatti siraaxa wanni jahan dhaabamee, dildila xiqqaa tokko, dildila qallaa namni irra deemu, qallaa akka rifeensa namaa kana jen duuba. Duuda jahannam kana gubbaa dhaabama. Dalagaan mee haasawa balleessaa takka, haasawa xiqqaa isaanii. Dalagaan ilmi namaa dalagu kuni achumatti duuba jazaa qabdi. Ilmi namaa hoggaa gaarii dalage dildilli xiqqaan kun waa takka isatti hin fakkaatu jen duuba, laaftumatti bira dabara. Akka libsannaa iyyaatitti nama dildila san gubbaa dabruutu jira jen duuba. Akka qilleensaatiin nama gubbaa dabruutu jira. Shorroqaa shorroqaa, akkuma dalagaa isaatiin, yoo dalagaan isaa laaftuu taate shorroqaa shorroqaa ka gubbaa dabruutu jira jen duuba. Yooniif immoo dalagaan isaa akka malee taate ibidda jahannam san keessatti achumaan gakkufaa jedhee bara. Guyyaa akkanaa kana maaltu nama fayyada? Dalagaa guyyaa amma jirru kanaatu nama fayyada duuba. Kanaaf obboleeyyan keenya, namni dalagaan isaa isaan dhibooytee rinciccee booda'anteen firaa fi sanyiin isaa duratti isaan sun dandeessu jedhee bara. Maaliif? Hojiituun nama baasa. Akiraa namni hojii isaatii wajjin ta'a duuba. Amni nuti deemuu deemnu amna dheertuudha duuba. Haaliqa keenya kana qunnamuudhaaf namni hundinuu gara Rabbii wajjin wal qunnamuu jiraata. Rabbi haa sodaannu. Jireenyaa fi jiruu teenya keessatti diinii wajjiin haa taanu. Gaafa Rabbiin nu yaamu, gaafa Quraana Khaaliqaatiin nu yaaman, mataa jabaachuu haa dhiifnu. Aksarunnaasi, irra hedduun namaa, nama dirree iidaati irratti salaata dhiisee galuutu jira duuba. Salaata asumarratti nama lafa kaayee galuutu jira. Asirraa deemnaan salaataa wajji ka wal dagatu jira duuba. Sheyxaanni guyyaa kana ni hiikamaa jedhanii bara. Akka waan gammachuu sheyxaanaatiif sheyxaana guyyaa dura simateen achumas salaata nama lafa kaa'utu jira duuba. Ummata keenya, Rabbiin gizee hunda gabbarama waan ta'eef soommana qofa gabbaramaa miti. Yeroo hunda nama Rabbii wajjin jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Ibaadaa Rabbi nu haa laaffisu. Aduu tana keessa akkuma teessanitti aduu jahannamsan jalaa isa Rabbi isin haa baasu. Diinsaa kana nama Rabbi nu laaffisa Rabbi nu haa godhu. Kanaaf insha Allah aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim wal barrul kariim.